Gootota Oromoo isatti koomandoo tooree tottooba'a haawusoo nasiroo duuleen faaka hawwasii leenjisoo dhiigaa harka laachuu dinnaan harma muran harka kennuu dinnaan harka muran sanyii balleessuudhaaf isa garaa biintuudhaan adamsan. Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork. Kun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa qophaa'ee kan isinii darbu qophii addaati. Qophii addaa har'aatiin keessummaa addaa, keessummaa nama guddaa tokko qabadhee isinii dhufee jira. Akkuma mata duree gubbaa irratti argaa jirtan aartii fi qabsoo Oromoo jedha. Mata durichi baay'ee bal'aadha. Mata duree kana keessatti dhimmoota muraasa kaafnee nama guddaa irraa affeeree jiru qabsaa weellisaa Artist General Umar Suleeman qabadhee dhufee jira. Artist General Umar Suleeman affeerraa koo fudhattanii qophii kanarratti waan argamtaniif hedduu galatoomaan jedha. Isinillee ulfaadhaa barakadhaa galatooma isiniin jedha gama kiyya. Hayyee egaa dhimmi guddaan xiyyeeffannoo kenna yookaan qophiin kenna irratti xiyyeeffatu aartii Oromoo fi qabsoo Oromoo kan jedhu jalatti waa'een sagantaa kana guddaa kabareejiin guddaan kenninu dhimma Nuhoo Goobanaati. Dhimma Nuhoo Goobanaatiin alatti immoo dhimma aartistoota Oromoo dhibamanii mana ciisaa jiran rakkatanii gama adda addaatiin ummata keessatti hojii guddaa dalaganii dagatamanii jiran kaafnee marii gochuudhaaf deemnaa. Marii keenya har'aa eegaluudhaaf gaafiin kiyya jalqabaa Artist Umar Suleemaniif egaa namni guddaan qabsaa'aan weellisaan maybe maqaan keessan lamaan yeroo hedduu wal qabatee ka'a. Seenaa qabsoo Oromoo keessatti akka Umar Suleemanii fi akka Nuhoo Goobanaa namni barataa, barsiisaa, hojjetaa gama adda addaatiin namoota jiran nama qabsoo Oromootti waame hin argine jedhu namoonni seenaa qabsoo Oromoo irraa dubbatan. Mee du'a Artist Nuhoo Goobanaa gaafa dhageettan Artist General Umar Suleeman maaltu itti dhagahame? Kanarraa haa kaanume. Nuti akka artistiititti yookiin akka uummata Oromootitti walumaa galatti nama hayyuu, nama guddaa, nama barsiisaa, nama qabsaa akkanaa kana dhabuun keenya gaddi guddaan yoo natti dhagahamu ammootuyyuu maatii fi firoottan isaatiif akkasuma uummata Oromoo bal'aa fi Rabbiin sabrii isinii haa kennu, ajrii fi sabriin isinitti haaftu jedhanii gama biraatiin ammootuyyuu inni hin duune nama jiru, nama seenaan isaa lafarra jiru. Nuhoon waan silaa artii yookiin artiin isarraa eeduuf waan artistiin tokko hojjechuu malu hojjetee nama dabree nama uummata kanaa fi waan guddaa tokko kaahee dabree jechuudha. Kanarraa argatee nama ejjennoo qabu ejjetanii deemuun nama naman gootu. Ejjennoo murteessaa meeshaa diina kan kayyoomuu ittiin mootu. Ka ejjatee deemu ejjechuu wallaalu ejjennoo madaala sabni kee onnee isaa keessaa ittiin si madaalu. Daawwitii sabni kee surrii isaa keessaa ittiin si ilaalu. Ka uffatee deemu hundumtuu namuma. Ka ejjennoo qabu namni nama caalu. Nama ejjennoo ofii irratti xichee ummata ofiitii fi kaayoo ummata isaa qabatee haga dhumaatitti illee osoo karaa sanirraa hin dabin gara jireenya namni irraa hin hafne gara akiraatitti dabre waan ta'eef Rabbiin jannataan isa haa qananiisu jechaa nama waan guddaa tokko ummataaf kaahee namni nama hin dagatamne tokko nama ammootuyyuu du'e jenneetiin irraa gaddinu osoo hin ta'in nama ammootuyyuu umrii ofii guutuu ummataaf dabarse, ummataaf rakkate, ummataaf qabsaa'e, ummata barsiise. Kanaaf seenaan isaa seenaa guddaadha. Nama guddaa tokko dhabne jedha. Hayyee waan hedduu anis akka isin affeeru kan na taasise gaafa seenaan Nuhoo dubbatamu, gaafa seenaan Nuhoo haasa'amu, gaafa galmeen seenaa Nuhoo banamu namoonni baay'een maqaa keessan irra deddeebi'anii kaasu. Mee wal barnoonni Jeneraal Umar Suleemanii fi Artist Nuhoo Goobanaa eessarraa eegala? Artist Nuhoon warra
nama dura dammaqee akka abbaa kennaa Dr. Ali Birraa fa'aa warroota isaan irraa as hafan warra dammaqee gaafsan fincila gabrummaa kana dideetiin uummatallee kakaasee kaka'ee sochii godhaa turee keessaa isaan nuuhoon nama tokko erga ammootu biyya adda addaa keessa argitanii rakkina dabarsanii biyya addaa keessa baqaan turaniin booda 91 gaafa jarri gad deebi'anii gaafa achirraa dhufan meeshaa baandii guutuu nuuf fidanii dhufan jarri kun harka qullaa nutti hin dhufne uummatattillee harka qullaan dhufne meeshaa baandii guutuu nuuf fidanii dhufanii isaa qamarii nuuhoo fi qamarii fi elemoodha. Ta'anii nutti dhufanii nu wajjinillee ammootu 91 sana gaafa gullallee akka gaariitti uummata kakaasanii uummata dammaysanii onnee hidhachiisanii surrii hidhachiisanii sanniin keessaa nuuhoon haga bosonaatitti deemee numa wajjin deemee inni gaafsanee uummata keenya ka waraanaalleen kakaasee onnee hidhachiisaa surrii hidhachiisaa uummatatti hamilee kennaa haga dhumaan wajjin deemee dhuma gaafa dubbiin jajjabaattu nama dhumaanu biraa deeme inni. Kanaaf wal barmoonni kenna gaafa 91 gaafa meeshaa nuuf fidanii gara biyyaa deebi'an meeshaa sun nuuf fidanii dhufan kana egerii ammootu lafarratti wanni waliin dabarsinee ka achi keessatti ka gullalleetiif ka egerii ammootu iyyuu Oromiyaa keessa itti waliin deemaa turre kana wal barmoonni kenna ka dura akkasi. Mee yeroo wal barattan anis seenaan Delfinesh wajjinis turtii goone keessatti wanti kaasaa turan. Seenaan gullallee suni gullalleen nama hedduu walitti fide nama hedduutu walitti dhufe artist Qamar Yusuf artist Elemo Ali nama seenaa abbaa urjiifa ta'anii Kaanadarraa ka'aniiti gara biyya Oromiyaa handhuura Oromiyaa Finfinneetti dhufanii 92 sirbi nuuhoo gullalleetti bahee sun gullallee keessa sirbame sun guyyaa sana jechuun wal argaan keessan mee wal argitanii achitti wal qabatanii meeshaa baandii guutuu isinii qabatanii dhufanii egaa directly gara dirree qabsootti deemtan Oromiyaa keessatti bobbaatan bobbaa inni keessan keessatti adeemsa keessan keessatti nuuhoon nama akkam ture namni baay'een yeroo dubbatu nuuhoon yoo kiraarii taphatus yoo dubbatus yoo sirbus gama hundaanuu nama irraa tolu jedhu turtii Oromiyaa keessa gootan turtiin keessan maal fakkaata ture turtii keessan sana keessatti nuuhoon nama akkam ture general. Nuuhoon nama uf kennaa ture nama uf hin qusanne uummataaf uf hin qusanne qabsoodhaaf uf hin qusanne nama ammootuyyuu akka uummanni isaa jiraatutti jiraatu nama akka uummanni isaa deemutti deemu nama yaada uummata isaa hubateetiniin uummata isaa sanaaf ammootu sagalee ta'ee namni kun argitee haga baddaa sana keessa asii deemneetiniin waraana bira geenyu sanitti ergasii ammootuyyuu erga waraana bira geenyu uummata waraanaa sana keessatti argitee uummata waraanaa sana onnee hidhachiisuun isaa surrii hidhachiisuun isaa tokkummaa hidhachiisuun isaa nama addaati nama jabaadhaa ammoo karaa kan haga deemnu kan hundayyuu haalli mijahaa miti karaan mijahaa miti waan namatti tolu akkasitti namaaf akka nama alaa dhufee kanatti isaaf mijaa'uun turre inni kana hundumaayyuu akka nama lafa san keessatti rakkoo kana hundumaayyuu numa wajjin gadi bu'eetiniin deemaa ture. Akkuma amma dheengadda Delfinesh kaafte san karaa nuti deemnu kun karaa baddaa keessaati karaa bosonaati baddaan kun argitee lafa silaa gaafa ijoollee waraanaa san quba dhahe sun silaa isaayyuu morma dhahu innuu jalaa gadi jedhe morma isaatiin jalaa gadi jedhe malee nama majluusiin muka ol dhaqqabaa kanarratti daaraan isaa ammootu kasirra garagaluu kana akkasiin wajjin deemaa ture gaafa laga daabus ceenu sanilleen gara waraanaatitti gaafa ceehu deemnu gara laga daabus kana Toyota Hilux irratti meeshaa kenna fe'annee ofiifillee gubbaa baanee Toyota kan ammoo majluusii irra baafneeti majluusii guddaa kanarra baafamee daabus ittiin ceehame daabus jechuun galaana guddaa tokko galaana sana argitee akkasittiin waan argitee nafsi of kennanii itti deeman akkasi ceenee kan hundanuu wajjin dabarsee nama dagatamuu miti nama ummata isaatiif gadi bu'ee haga sila hojjechuu malee caalaa nama hojjete jedhee yaadaan.
Mee dirree waraanaa erga deemame egaa waraana kakaasu jira, adeemsa karaa irra deemame jira. Wantoota hin dagatamne hedduutu uumama adeemsa kana keessatti. Jireenya ilma namaa keessatti turtiin sun mataan isiitu osoo guutuu isaa irraa kaasanii kitaaba keessaa baha. Mee gara bosonaa duubatti deebi'aa nu yaadachiisa. Akkam ture? Maaltu ture? Maaltu qeedhaa isin baasee hunda keessan bakka tokkotti isinif fide? Gara dirree waraanaa sana maaltu isin deemsise? Jajjabinni sun eessaa madde? Maalirraa dhufe? Ka jedhu kana mee gara duubatti deebi'aa nu yaadachiisaa. Sana keessatti immoo nu honnama akkam ture jenneet gaafii jalqaba kaafne sana irratti keessattuu erga dirree waraanaa erga deemame booda akkan gaafiif deebii dheengadda godhe keessattis adde Elfineshis kaasaa turan sana barsiisaa gara qabsootti waamee, barataa gara qabsootti waamee, dargaggoo gara qabsootti waamee, isin lamaan keessanuu yeroo baay'ee maqaan keessan irra deddeebi'ee kan ittiin ka'u nama qabsoofuu hin muranne, nama oromummaa isaatu dagate, oromummaa foolii oromummaa itti urgaa'ee gara qabsootti akka dhufu godhaa turtan waan ta'eef maalirraa dhufe, maalirraa madde wanti kun turtiin bosona keessatti qabaachaa turtan immoo maal fakkaata ture jeneraal? Nuti wanni waraana bira dhaqneef uummata kee waraanaa sana argitee onni hidhachiisu, surri hidhachiisu, jajjabeessu, hamilee ta'uudhaaf dhaqnee isaan kana jabeessina jenneetiin bakka sana dhaqne. Wayita achi dhaqnu sun nama akka nama jajjaba, nama hadhallee abdiin kutanne, nama jabaa, nama akka Zarihuun fa'a, nama ammootuyyuu qabsooytuu cimtuu akka Ilfinesh fa'a, nama ammootuyyuu qabsooytuu teenna hangafa akka Shaabee fa'a, warroota gugurdaa namoota jajjaba hunda wajjin dhaqne namni silaa qabnu tokkochuu hin hafne. Akkasiin dhaqne bakka sana bakki nuti deemne sunniin bakka jajjaba. Ammootu wanni nuti dhaqneef inni guddaan waraana ummataaf jedhee, saba isaatiif jedhee baala nyaatee dhagaa kana argitee boraafateetiniin ummata isaatiif qabsaa'u kanaaf hamilee taana ummata keenya argiteetiniin ka gabrummaa jalaa baasu cina dhaabanna jenneetiin jajjabeessuu bakka sana dhaqne. Gaafa sanitti inni ammootu nama jabaa, nama jabaa, nama jajjaba, nama argiteetiniin qabsoo kanatti nama kakaasuudhaaf, qabsoo kanatti ammootu onnee horuudhaaf uf kennaa nama bara san keessatti nama ala ture keessa deebi'ee ammoo haga sanuu haga amma bakka isin hin jennu kana hunda deemeetiniin gaafa dhumaa gaafa dadhabamu bahe malee nama haga dhumaan wajjin itti xiche. Mee ammallee achumatti garuma bosonaatti isin deebisa. Egaa kan nuhoo sirba tokko yaadannaa kan namoota ogummaa adda addaa keessa jiran qabsoo Oromootti itti waamee yaadannaa. Keessanis waan hedduu weellistaniittu, waan hedduu sirbitaniittu saniin kaka'ee akkuma duratti jechaa ture qabsoo Oromootti makame hedduudha. Mee waan muraasa keessaa nu yaadachiisa, waan muraasa keessaa nu sagaleessa, akkamitti jajjabeessaa turtan, akkamitti waraana kakaasaa turtan, akkamitti hamilee namatti horaa turtan, icitiin duuba manaa nama gadi baasaati gara dirree waraanatti akka dhufu hamilee ittiin kennaa turtan maal ture? Kan keessan lamaanii irra deddeebi'ee waan ka'uuf iddoo tanaa ka'uu dide. Iddoo kanaa irra deddeebi'e. Wanti guddaan artistiin qabeenya ummataati, sagalee ummataati, afaan ummataati, aadaa ummataati, waan ummanni suni dubbachuu dadhabe, waan ummanni suni ammootuyyuu arguu dadhabe ija argituu fi hamilee ummataati. Kanaaf hojiin artistoota wanti wanna kanatti argitee artistummaa yookiin uumamaan ka qabnu irratti ka eegadi ammootuyyuu shaagala yeroo yerootiin umriidhaan arganne maleeyyuu uumamumaan ka qabnu, ka qabsoo keessa dhalanne, keessatti guddanne, ka qabsoo keessatti dabarsine keessaa argataa dhufne kun walitti dabalamee qabsoo keessa dhalanne keessa guddanne wanti ammootu amma achi as argame rakkoo keessa dabarsaa turre malee wanni qabsoon argitee nurratti dhalattee hin jirtu, nu dura dhalattee lafa jirti. Nuti akka artiititti artistoonni ija ummataati. Ija fagoon laaltee daftee waa hubattu kennaa uumamaatiin. Artiin tasabaati masakamuun qabdu lugaama namaatiin. Hojiin artistoota afaanii fi aadaa, seenaa fi siyaasa ummata barsiisu. Siyaasaa jallatte. Dhugaa awwaalamte qottee boollaa baaftee sabatti garsiisu.
ummata dammaqsu onnee hidhachiisu surrii hidhachiisu akka inni mirga ofiitti falmatu falmachiisu hojiin teenna tana haga sabni keenya bilisummaa ofii walabummaa ofii birmadummaa ofii uf harkaan gahutti itti fufna kana ammallee yoo ta'u taate akkasuma kanaafi nuhoon nama waan amma jedhu kana guuttate nama artii ka hojiin artii wanni hojjetamuu malchisu hojjetee dabree jechuu kiyya kanaafi namoonni jajjaboon hadhallee jiran namoonni keenya gugurdaan akka amma duratti siilaa ka'ee ka fakkeenya ta'uu danda'an abbaan keenya ka haga har'aatitti ummata keenya barsiisaa turan ka akka Dr. Alii Birraa akkasuma ammoo tuyyuu hangaftoonni teenna akka qabsootu teenna guddoo hangafa teenna Aadde Shaabee teenna akkasuma Aadde Ilfinash akkasuma ammootu Zarihun xichaa kaayoo irratti qabsoo ofii xichaa nama jabaa hedduu namoonni maqaa dhahuu kanneen laakka'uu hin dandeenye garuu ijoo warroonni ammoo qabsoo tanarra dhuman ammootu ijoolleen akka bara sanallee yoo ijoollee haarawaa ta'an achi as ijoolleen argitanii kanarraa fakkeenya argatanii dhalataniitiin waan nuti yeroo san itti dadhabaa turre fuudhanii osoo of dura fiigan hadha diinni nyaate ka akka eebbisaan gaafsanuu nama wajjin nama ture. Akka ammootuyyuu Usmaan Yoonilleen argitee nama ture akkasuma ammootuyyuu gaafa nuti amma tana dura haasofnu kana yoo Haacaaluunis hin jiraatin nama achi as fuudhee qabsoo tana fuudheetiin bakka malchiiftu olitti kaasee osoo of duraan fiigaa jiru diinni itti dammaqee namni kuni nama ummata kana nutti kakaasuu danda'u nama ummata kana argiteetiin dammaqsu onnee hidhachiisee surrii hidhachiisee ummata kana gara bilisummaa isaatti karaa itti geessutti nama geessu jechuudhaani diinni tarkaanfii irra fudhate. Kanaaf artistoonni hojiin artistoota waa'een qabsoo kanaa walii hidhataadha. Artistoonni rakkoo ummata isaanii irraa nama dubbatu abukaatoo ummataati. Akkasuma ammootuyyuu waan isaan dubbachuu dadhaban nama dubbatuu fi danda'u jechuudha. Waan isaan fagootti hin argin nama arguu fi jechuudha. Nama argee ammootu jabaateetiin osoo hin sodaatin irraa waan sana dhoosee dubbatu waan ta'eef kun ammootu namoonni kana guuttate namootuma murtaa'e hedduun akkasitti martillee wal bira calaluu baatu namni keessa calalee as bahe nama hedduudha. Ammallee ka of dura calaluu nama hedduudha. Gama artiitiin hojiin artii kanaaf waa'een amma kanarratti nu jajjabeesse ka amma itti nu kaase rakkina ummata akka keessa dhalanne ka keessa guddanne kana keessa bahuu qaba ummanni keenya waan jedhuuf ummanni keenya gabrummaa jalaa bahuu qaba ummanni keenya ummata bilisa ta'eetiin ummata ofiitti uf jiraachisu ka qabeenyi isaa isa harka jirtu ka wanni hundinuu namnuu isarra jiraatu ka lafa isaa irra jiraatu akkamittiin ummanni keenya osoo wanni hundi isa harka jiru rakkata ka jedhuun nutti dhagahamee tanarratti achineetiin sochoosaa turre inni ammootu nama waan kana guuttateetiin dabre jechuuf siin jira. Mee arrarra dhaabattanii yoo yaaddan jeneraal egaa dhaloota isin hortanii Haacaaluun faa fakkeenyi isaan godhatanii ka'an isinii Eebbisaa Addunyaa faa Usmaayyoo Muusaa faa Nuhoo Goobanaa faa artistoonni ijoolleen ciccimtuun lafaa dhuftuun kaayyoo sabaa kanarrallee qabatanii adeemaa jiran akka fakkeenyatti akka rool moodeelii guddaatti ka fudhatan isini kan yoo argitan dhaloota ammaa dhaloota ibiddi keessaa belbelu kan kaayyoo sabaatiif malee faayidaa xixiqqoo sirnarraa darbamtuuf gad hin jenne kan afaan qawwee afoo dhaabbatee arrallee bilisummaa walabummaa saba kanaatiif falmatu yoo argitan waan keessa dabarsitan sana wajjin walitti qabdanii yoo laaltan hagam lapheen keessan itti gammada. Ijoolleen amma lafaa dhufaa jirtu kun waan isin dhaalchiftan qabatteeti arraa isin geette waan ta'eef gantuun bara keessanittus ta'e barana isin jirtii gara fulduratti isin jiraatti warri sirna jala fiigu kan bara keessan tures maqaa isaanii hin beeknu kan amma jirus amma waan jiraniif beenna malee gaafa du'an seenaan isaaniillee wanti ka'ee himamu hin jiru yoo ka'ee himamillee gantummaadhaan himama. Ijoollee isinirraa waan kana dhaaltee qabsoo kana fuuteeti hanga ammaa sirna dhufaa darbaa huute kana yoo ijaan argitan maaltu isinit dhagahama jeneraal? Kun gammachuu guddaadha. Kun mataan isaatu
qabsoon teenna yookiin ammootu haalli qabsoo kennaa fuulduratti ka tarkaanfate argisiisa. Nuti fakkeenyaa fi gaafa qabsoo tana keessatti dhalannu dukkana keessa jirraa abbootiin teenna dukkanatti ija babaasanii diina argiteetiin hin du'u jedhu. Gaafa argitee warra gaafa namni hirribaan dammaqee bilisummaa tanaaf qawwee barbaadataa mardooloon dhaqe. Warra baddaa baalee keessatti xiyyaara Ingiliis hargufee gannaqe. Warra diina hin du'u jedhu akka inni du'u ajjeesee garsiise. Warra akka diina ofirraa itti ajjeesan ummata barsiise. Mahandisa qabsoodhaa ibsaa gaaf dukkanaa warra goca qabsoo kaleessa qabsiise. Ka akka jeneraal Waaqoo Guutuu, ka akka kolonel Hussein Bunee, ka akka kolonel Aliyyii Cidrii, ka akka kolonel Aadam Jiloo. Ummanni kun ummata gaafa namni hin dammaqin dammaqee gaafa argitee wanni dhaaba girgiddaa miseensa rifeensa fixeensa akkasuma ammuutu miidiyaa jenijaan qoonni jedhamu kun hin jirre ummata gaafa sana ummata kanaa fi dukkana sanatti karaa cire. Qabsoon teenata keessa dhalannee keessatti guddanne babal'attee Oromiyaa guutuu walgeettee sirna lafa qabataa akka Oromootitti akka Oromiyaatitti wanni kunuu lafa bu'u. Warra gaafa sana dukkana sanatti ija babaaseetiin karaa kana tarsaasee jechuudha. Dhaloota warri kun as dhaloonni warri isaan irraa as dhalate. Warri kunniin ammoo qabsoo tana babal'isee lafarratti dagaayisee akka inni ammootuyyuu meeshaa ittiin bilisa of baasan akka dhaabaa dhaabateetiin akka dhaabaatti dhaabbatee gurmaa'ee akka Oromootitti akka Oromiyaatitti falmatu warra barataa warra ija qabaa kanatti onnee horii ay baase jechuudha. Nuti ammootu gaafa sana tana keessa ummata akkasi jiru san keessa xiqqoo isii waan nu ifu tokkotu jira isaan sanarraa kaanee fuunee fuulduratti akkuma amma isin hin jennu kan osoo miidiyaan hin jiraatin ummataaf miidiyaa taanee akkasuma ammootu osoo akka har'aa kanaa yookiin telefoonni yookiin ammootuyyuu wanti namaaf waa ibsu wanni namaaf waa itti dabarsan hin jirre sagalee teennaan kaasetta waraabne dhagaa jalatti manatti akka ummata gogoonee ummata kana onnee hidhachiifne surrii hidhachiifne qabsotti akka inni bobba'u goone akka inni ofirraa falmachuu danda'u akka inni tokkummaa ofii jabeeffachuu danda'u. Kanarratti kakaafneetiin oofaa turre barri ijoolleen amma itti as dhalatte kuni bara miidiyaan babal'atee bara telefoonni babal'atee bara namni wal beekee wal argee daangaa haga daangaa kana keessatti wanti isaan socho'an wanni bakka tokko hojjetamu bakka tokkotti wanni alaaf keessa daqiiqaa takkatti yookiin sakandiitti waliin deemuu dandeettu kana keessatti wayita deemtu kana yoo argite kun mataan isaa dhalootni akkanaa kun fuudhee hin tarkaanfachiise duratti tarkaanfachiise wanni isaan hojjetan kun bal'ina guddaadha wayita inni ay mul'atu kana nama akkanaa kanneen yoo nuti hin jiraatin illee qabsoon tun akka hin kufin akka qabsoon tun ammootuyyuu ummata keenyaaf argiteetiin uf dura ija ta'anii deeman nutti waan mul'ateef gammachuu guddaa itti gammanne ijoolleen tunis deddeemtee ala kana keessa dhuftee asuma na birallee dhufaniitiin wayita biyya keenya Awurooppaa dhufan asitti anuu afeeree manuma amma jirru kanatti asittiin wajji turanii wajji haasoinee waan biyyaatiif waan biyya asiillee waliin haasoinee waliin mari'annee wal jajjabeessinee jabaadhaa jenneeni asiyyuu nu bira achi dacha'anii ijoollee jajjaboodhaa kana argachuun kenna ammootu baay'ee gammanne ammootu diinni karatti nu harka hambisuu isaanii diinni tokko lamaa miti ijoolleen lafarra dhalatanii wayitisan kaka'aa jiran akka daadhii galaan suutaan fuudhaa ture namni ittiin dammaqne malee egeriitti gaafa isaan warra namni sirritti beekutti gabbaan arginee fakkeenyaaf amma akka Jawaar kana yoo fudhannee nama gaafa argiteetiin ummanni qabsoon ummata rafteetiin ciifte namni argitee abdii kutee ciciise bakka kanaa kaasee qabsoo duuteef ummata rafe kana kakaasee alanaa kaasee biyyatti qabsoo keessaaf alatti wali hidheetiin haala miidiyaa kanaan akka kanaan sochoote namoota akka kanaattu tana keessa dhalatee waan hunda qabsaa'ota hedduu dhalatee kanaaf kan argachuu kenna baay'ee itti gammanne nuti gammachuu guddaadhaan nutis amma umriin keessa jiraataa jirraa haga jirrutti jajjabeessaa isaan kana of duratti argitee laalaa isaan kana hamilee ta'a nutis ammootuyyuu waan kufnee ciciifne hin jirtuuti itti jabeessinaa itti fufnaa haga ummanni keenya waan isa hanqate kana bakkaan gahutti itti jabaachuudha qabsoo dhuftee nu harka geette tan nu harka seente argitee wal tokkummaa dhabuudhaan nu harkaa baate tan nu harka galte ta'ini qeerroof qarree tokkummaa Oromootiin keessaaf alaan wal qabatee namni sochooseetiin silaa ofirraa darbe tokkummaa dhabiinsaatiin nu harkaa baate. Tokkummaan meeshaa bilisa ittiin uf baasan, tokkummaan
meeshaa waan itti argatan kana jabeeffatan, tokkummaa waan meeshaa ittiin hanqate guuttatan, tokkummaan dhabamu jechuun gabroomu jechuudha. Diinni durumaa tokkummaa ummata irratti hojjeta, ummata tokkoome diiguu, ummata gaafa inni caccabseetiin jedhu humna dhabsiisee ofii humna godhatee kaan uf jala deeffatee kaan humnaan dhaheetiin ammootuyyuu jilbifachiisee akkasitti deema. Kanaaf tokkummaan murteessituudha. Tokkummaadhaan kan waa mo'atan, kan eegatti itti mo'annillee tokkummaa, ammas kan nu barbaachisu tokkummaa. Bakka sanitti Oromoon akka tokkummaatti deebi'ee tokkummaa ofii jabeeffatee akka Oromootitti jabaatee yoon falmatiin tokkoon fiiguu kennan, kunis waan gatii hin qabne, kana durallee kanuma dhaamaa turre, furtuun bilisummaa beeytanii tokkummaa, tokkoon fiiguun nun geessu eessumaa, nun geenne eessumaa, wanni hanga har'aa socho'uu dadhabneef yoo baay'inaan qabna waliigaltee dhabne. Lafa moo lafetti maal irra wal dhabna nu lafee takkatti lafas waliin qabna. Dhaabbotiin wal ta'a saballee sochoosa bilisummaan dhiigaan dhuftu qoosan ummannis ol ka'amee cinaa hiriira. Mootummaa gabroomsa akkasiin jijjiira. Afaan tokko taanaan wal wajjiin ol kaanaan daandii tokko baanaan akkuma galaana gaaf tokko irraa yaana jennee dhaamsa dabarsaa turre. Ummanni keenya akkasitti tokkummaan sun jabaatee akkuma galaana irraa yaanee galle lamuu ammootu tokkummaan sun ammallee nu jalaa diigame. Kanaaf ammallee gabrummaa jalatti deebine malee wanna nu harkaa seene nu harkaa fudhatame. Kanaaf ammallee abdiin kun nu jabaanneetiin tokkummaa keenya cimsannee wanna keenya bakkatti deeffanneetiin ummata keenya hidhamillee akka hidhaboo godhachuu, ummata ammootuyyuu qabsoo teenya takkeessaatiif ta'alaa walitti hidhanii akka isiin sochootu godhaniitiin gabrumfata kana ofirraa qaaressuun barbaachisaadha. Kanaafi hojiin artii gugurdoodha, hojiin artistoota gugurdoodha. Kanaafi ummata keenyaaf nama qabsoo hojjetu yookiin ammoo waraana kuma bobbaasu irra nama artii 2-3 yoo bobbaasan nama onnee hidhate nama surrii hidhate qawwee dhukaasa malee osoo onnee hidhatin osoo surrii hidhatin qawwee dhukaasu jechuun kennu jechuudha malee dhukaasuu hin dandeettu. Dursa onnee hidhachiisu, surrii hidhachiisu, tokkummaa hidhachiisu ummata kana hidhatetu hinjifannoo galmeessa. Hojiin artii hojii gugurdaa akkanaa dalaga. Hojii artii jechuun hojii irra ijooti. Maaliif dubbii yookiin ammoo nama waliin qabdee galma tokko keessatti ati yookiin ammootu ummata tokko barsiisuuf olii gad deemtu jecha 2-3 artiin namni artistii tokko artiin barsiisuu danda'a. Dhaamsi isaa sun argitanii dhaamsa xiqqoo tokkotu ummata guutuu biyyaa tokkoof ta'a. Kanaaf akka laafatti waan onnee namaa seenuu danda'u, akka laafatti ammoo waan surrii namaatitti qabachuu danda'u, akka laafatti ammootuyyuu waan ummata kana tokkomsuu danda'u keessa hojii artiiti. Hojii artii kanaaf barbaachisaadha. Bara dhufaaf dabra mootummaan maaliif artii tana taawwan fixa? Taawwan ammootu maaliif of jala qabata? Bu'aa isii beeka. Ummanni kun ammootu bu'aa artistootaatiif artii kana beekee artii ofiitiif artistoota ofii jabeessuun ta'u ummataati. Kanaaf ummanni keenya artistoota teessan jabeeffadhaa, artii teessan jabeeffadhaa, afaan keessan jabeeffadhaa, aadaa keessan jabeeffadhaa, seenaa keessan jabeeffadhaa. Kanaaf namni kana isinii dubbatu, namni kana isiniif ibsu waan kana keessaan isinii dabra. Meeshaan keessaa isinii dabru meeshaa kana. Kuni qabeenya keessani artistoonni. Fakkeenyaaf nuti amma wanti nuti ala kanaa as akka biyyaa hin jiru ka hojjennu. Yaa ummata keenya warra biyya alaa maali gaheen keenya maal godhuu dandeenya maaltu nurraa mala gadi finnee haa qabnu wal jala. Wanni nurraa malu dursi walii gala. Inni itti aanu tokkummaaf jaalala. Saba keessaa baaneef abukaatoo taanee falmachuu danda'u ganamaa galgala. Sagalee isaanii taanee dhageessisu. Biyya jirru keessatti ambaasaadara saba keenyaa taanee afaanii fi aadaa seenaa fi siyaasaa rakkina ummataatti biyyaan baafte sirriitti beeksisu. Erga tana goone taanitti tarkaanfanna. Akkamittiin diina saba keenya lafaa duguugaa jiru baraarannaa, akkamittiin diinaan hongeen rakkoon ummata keenya ka duguugamaa jiru cina isii dhaabannaan kuni hojii ala kanaa ummanni keenya ka ala kanaa kun hojjetu. Kana dursa wanni inni hojjechuu qabu. Waa gargaaruun dura of gargaaruun isa barbaachisa. Of gargaaruun maali? Akka duratti jedhe yaa ummata keenya warra biyya alaa maali gaheen keenya maal godhuu dandeenya maaltu nurraa mala gadi finnee haa qabnu wal jala wanni nurraa malu dursa walii gala. Tana inni itti aanu tokkummaaf jaalala. Tana yoo hin qabaatin wanti nuti achi tarree namaaf godhuu dandeenyu hin jiru. Saba keessaa baaneef abukaatoo taanee falmachuu danda'u ganamaa galgala wanni nuti jennu dursa waan amma qabxii barbaachisu kana ummanni keenya ka biyya alaa afaan tokkoon
wal qabatee wal jaalachuun tokkoomuun amantii adda addaa qabna kutaa adda addaa irraa dhufne amantiin ta'abbaati kutaan argitee akka naannoo waan namni jiraatu Oromoon tokko aadaan isaa tokko afaan isaa tokko seenaan isaa tokko akka diinni kutaa fi gandaan amantiin qoodee ummata kana akka inni humna dhabu godhu kanaaf bakka kennuu dhabalee uummanni kun jabaatee tokkummaa ofii jabeessee akka inni qabsoo isaa bakka amma kufte kana kaafateetiin uf dura deemuu danda'u. Akka ammootu qabsaa'ota isaanii kan hidhames hidhaa hiikkachuu danda'u. Akka ammootu ummata isaa ka biyya keessa jiruuf qabsoo biyya keessa jirtu cina isaa dhaabatee karakkata ofis gargaaree deemuu danda'utti jabeessuudha. Diinni kanatti xiyyeeffatee jira. Maaliif? Diinni maal irratti xiyyeeffata? Tokkummaa diiguu irratti xiyyeeffata. Tokkummaan as keessatti inni diiga kuni warra ummata biyyatti galeetiin amma achi mul'atu duwwaami. Ka as keessuma jiru ka ciciisutu jira. Ka ciciisu kun ka ummata raffisu. Kan maan ummata raffisu ka inni yoo gubbaa kana laaltu inni nuyyuu namu akka qabsaa akkuma warri namoonni kaleessa nu wajji as ture kaadha achi bahee ifatti beekamu kun hoogganuma ture kama asitti argiteetiniin ummata kana dura deemaa turetu amma yoo achi laallu dura sanitti bakka bira argina ammas ka irraa hafe ciraan hin jira jedha kaasuma jala ciciisu ka ummata kana amantiif kutaaf gandaan balbalaan gadi qoodee qasatoo qabatee dhadhaabatutu jira ka ummanni kun akka inni gadi bahee ummataaf hin falman akka inni ammootuyyuu waa'ee qabsoo hinaasoo inni raffisutu jira. Kunniin hujii ofii ka itti achi kenname kana hojiirra oolchaa jira. Kana hunda dammayxanii beeytanii tokkummaa keessan jabeeffattanii qabsoo teessan bakka isiin amma kufte tanaa kaaftanii duratti akka deemuu danda'an irratti jabeessuudha hojiin artii hojii kana jedha gama kiyyaan wanni guddaan qabsaa ijoollee teenya ta'arra biyya keessatti dhukkubsatan ka akka Zarihuun Wadaajoo nama ummataaf hagarraa qabsaa ture. Nama ummataaf hagaarraa kaayoo irratti xicceetiin hadhaadha siree irra jiru kanas gaafa inni du'e gaafuma du'aa sanii boo'uu osoo hin ta'in osoo har'a inni jiru gargaaruun barbaachisaadha. Nama sagalee isinii ta'e nama argiteetiniin isin ummata kanaaf argitee uuf kennee qabsaa ture akkuma san ijoolleen akka Kadiiris nama hedduu kunniin nama irraa maqaa beeynuu fi nama beekamaa ta'eef waan dubbanna malee nama tokko lamaa miti akka Halloo Daawwee nama baay'eedha artistoota teessan hin dagatinaa gaafuma isin duute seenaa himuudhaaf hin barbaachisu gaafa jiran gargaaruudha gaafa jiran ummata isiniif ta'e kana gargaaruudha Nuuhoon osoo jiru nu dhaqqabaa jedhaa dubbataa ture osoo ammootuyyuu adda ummanni keenya argitee miliyoona 60 nama kana argitee jiruu isaa irratti dhaqqabuu hin dandeenye intala san argitee intala Masrat qabsooytu sana rabbiin ammootu ulfinaaf kabajaa isii haa kennu akkasiin ummata gaafsan kabajjeetiniin akka haalli suni mijaa'u fadhaa haga san ijoolleen isaanii daasii takka jala akka jiraattu ka godhanii ummanni keenya dhugaadha homaa itti nafne haga har'aa ima gargaara karaa itti cufame hedduutu jira haga har'aan kana ummanni keenya harka ofii rarratee hin beeku nurraa hin beeyin hin gargaara ammoo wanti gargaaramu achi gahaadha wanni gargaaramu karaa qajeelaa deemaadha waan kana ta'eef kanalleen wanna gootan kanaaf isinillee wanna kanaan dura isinii karaa qajeelaa deemuu dideef abdii kutattanii yookiin ammootu wanni tun akkanumaan ifaanya karaa malee deemaa jirti jechuudhaan harka keessan hin rarratina nama itti amantan karaa itti amantaniin ummata keessan beelaa gargaara rakkataa keessan gargaara wanta ammootu hojjettan tana karaa qajeelaa irratti akka isinii deemu godha maaliif kana isinii kaasa fakkeenya jabaa tokko isinii kaasa ummanni keenya ummata ofii gargaaruu dhabeetii miti hedduun isaanii waan ummanni kun itti ifaa har'aa hedduun harki 80 ummata bira osoo hin gahin badaa ture jechuun kun karaa mootummaa kun karaa ammootu warruma guuruutiin akkasiin karaa kanaan hedduu badaa ture fakkeenya gabaabaa isinii hima gaafa jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaadu du'a isaanii gaafa dhageenye rifannee namni hundi ka'ee akkuma dhagahin gaafsanii masgiidatti wal geennee waan qabnu argitee hargufannee guurree boonnee daddafeetiin taaziyaa isaa tanaaf awwaala isaatiif daa'imman isaanii nu dhaqqabu qaba jennee guurree gaafsa ammootuyyuu kuni bakka masgiidaatti bakka hawaasaatitti illeen wal gahamee ummanni keenya ammallee akkasumatti guureetiniin amma awwaala isaa kanaaf nu dhaqqabuu qaba ilmaan isaa nu dhaqqabuu qaba jennee nuti gama keenyaan ofirraa argitee waan kana geessine jennee teteen
bara dheeraa booda horiin suni achi hin geenye hin dhaabbate. Maal ta'e akkana ta'e jennaaniin nama itti kenninu dhabnee karaa itti deemamutu nu dhibee nama itti kennamu. Nama beekamaa akkanaa kan nama beekamaa akkanaa badu kan nama miskiina maaltu namaa deema. Kun waan an ofii kiyyaa keessa jiru. Kun waan qabatama. Maal ta'eree egeriiti suni ta'uu dinnaan karaa biraatitti gara biraa ergine horii waan biraatiif hajaa biraa. Maal hajaa qara isin guurtan sana guurree mitiire ammallee hin guurra sanillee isinumatti kennine. Ammallee yoo barbaachisa ta'e saniifillee hin guurraati. Tanu guurreftummaa karaa san hin deemu. Ka waan akka kanaa kanan karaa irraa maquudhaan ummata abdii kutachiisuudhaan wanni argite ummata kana harka akkanatti rare waan akka kanaa hedduutu jiru. Kun waan an ofii kiyyaa beeku, waan an ofii kiyyaa keessa ture, waan an ofii kiyyaafu ufiifuu kennee ummatas onne fuuldura dhaabannee ittiin kakaafne. Akkana duwwaa miti. Biyyuma kana keessatti gaafa ummanni keenya qabsoo guddoo sanirra ture sanirratti ummanni keenya dhagaa muka jalaa yaa'ee dhagaa muka kana jalaa yaa'ee ummata rakkataa biyyaa ka diinni argiteetiniin madeesse madoo tanaaf rakkataa kennaaf gargaarra jedhee horii walitti qabeetiniin hiriiras bahee sagales dhageessise namni hin hafne kuutaa fagoo fagoo irraa halkan deemaa bule tooga qabatee tooga keessa rafaa bulee dhufe. Kanaan argitee horiis guuree gara biyya saniititti akka nuu deemu ummata san bira nuu gahu jennaan as karaa maccaaftuu lama kanaan ergina jaan horiin sun maal ta'e jidduutti dhabame maal ta'e karaa maletti osoo deemu irra nurraa bu'e wanti akkasii baay'ee waan nama gaddisiisa waan nama duubatti deebisaati. Kun waan namni dubbatu sodaatee cacal'iseetiniin warra namaan deemu warra nama hoogganu ka kana godhe. Arras amma horii guurra jedhu namootuma kana gadde deebi'ee yoo namni rakkate jedhan gadi dhufa fiigaa. Gurmaa'ee gadi dhufa isaaf ammoo baate karaan qalqala hidhatee dhaabbata dura kan namni ammoo itti dammaqeeti guruppima akkasiisantu gadi yaa'a malee namni haqaa ka waa guuru ka ummataaf waa godhu ka waa ummataaf geessu amma fakkeenyaaf akka dheengadda achirra argine akka kunooti sheeka kenna amma kun warra beelaa kanaaf kallattiin geesse Raayyaa Abbaa Maccaa. Akka kunooti amma argitee sheek raayyaa fa'a kallattiidhaan bakka sana dhaabbatanii waan namaa geessa waan itti amantii qabu ummata kanatti ol dachaase malee namni ummanni waa kennuu hin dinne ummanni kennuu hin dhabne hin kennama osoo arginu ijuma guyyaa kanaan namni nuti beeynu arrallee ammootu fuuluma haqatee si dura dhaabbata dhufe taqiraatoochiin geessinaas dhaabbata. Kana kana rakkoo gurguddootu jira kun ammoo ummannis horii ofii tokkoon funyaan isaan qabee gaafachuu isaan danda'uu fi ammootu kanaaf gargaaruu dhiisuun isarra hin jiraatu. Karaa qajeelaa irratti deemsifatee rakkataa ofii gargaaru. Dhibamaa ofiitiin yaalachuu. Qabsoo ofiis fineensu. Kunniin waan ani keessaa tututtuqe waan ani beeku waan ofii keessa jiru waan ofii kennee arge. Wanni sun waayee wayita isin deemuu diddu. Ammallee namootuma santu dhufee dhaabbata bari namootuma an jedhu kana namootuma gaafa sanii kama namni ma beeka garuu hin sodaachisaniin si'a waan akkanatti dhufe gagguuraa yoo jedhe namni akkanumatti hollata jala hiriira kuwwan ammootu inca cal'isa jala. Kanaaf namni gadi hidhatee waan kennu wanni akka kanaa qajeelatti deemuu qabdi calaluu qabdi. Namni namaan deemu warra haga har'a ummata hooggana jedhee miti kunoo amma dura sanitti argine achi keessa arginu warruma akkanaa kanatu ammallee aciciisee qabsoo sakaalee gargaarsa sakaalee waa hunda sakaalee wanni hin deemnu akka nu godhaa jiru waan kanneeni kunniin calaluu qaba ummanni beekuu qaba namas beekuu qaba waan hojjetus beekuu qaba ifatti dubbachuu artii waan kana tarsaafti artii waan kana dubbatti gadi qabde kuwwan ammoo of sodaateetuma jaluma yaa'a sodaachisanii wali gurmaanii akkuma gurmuu tana sodaatee jala yaa'a gurmuun tuni ijaaramtee tanaaf yaate hedduutu jira ta nuti bebeeyin ta nama raffiftutu jira ta ammootu horii kana guurtee gara nan gara karaa hulaa mootummaa tanaan malee olin seeniin tajattutu jira gurmuu adda tana babal'atee as keessa jira taana ummanni beeku jabaateetiin hin qabsoo ofirratti xichuu qabsoo ofii irraa duubatti deebuu dhabu gargaarsa ummata ofiitiif saba ofiitiif biyya ofiitiif rakkataa ofii gargaaru itti fufsiisu garuu ammoo karaa qajeelfachuu haala qajeelaadhaan tartiibaadhaan waan isaa beekee waan hojjetu beekee deemudha. Kanaaf hojiin artii waan akka kanaati gargaaramuu qabanii warri rakkates gargaaramuu qaban warri miidhames qabsoon deemuu qabdi. Kanaafuu maatiin nu holle akka gaariitti gargaaramuu qaba. Zarhuunis gargaaramuu qaba. Halluun gargaaramuu qabdi.
Kadir gargaaramuu qaba. Kana duwwaayyuu miti. Ummanni Oromoon waan haganaatti naaf dhiisaati. Ummanni miliyoonni 60 kilomeetira birrii takka yoo buuse miliyoona 60 jechuudha. Miliyoonni 2-3 waan hagasuun dagahee nama dhibuu miti. Garuu akkaataa itti deemutu nama dhibe. Tokkummaa ofii jabeeffachuu tartiiba. Kanaaf akka gaariitti ummanni uf beeku dammaqu onnee hidhachiisu nuti haala haarawaan kaafnee yoo asiin ka'in ammas raffisutti waan jiraniif. Ummata raffisu jiran kana birdilibsi isaan irra buusan irra tarsaasu nurra jiraata nuti amma. Irraa tarsaafnee ummata dammaysine uf dira furgaasisu nuti jiraata. Jara kanallee adiin adii jedhanii itti himaniitiin kallattiidhaan wal beekaa deemuun gaarii. Tanaaf isin jedha. Mee warra karaarraa waa maqsu kana qofa odoo hin taane qabsoo sabaa kana keessatti bara dheeraa dabarsitanitti almost jaarraa 3-4 ta'e erga waan kana keessa seentanii as keessatti bara isin turtanis kan dargii jala kaachaa turtes kan wayyaanee jala fiigaa turtes kan OPDO jala fiigaa turte OPDO tokkoffaa lammaffaa OPDO amma jiru jalas fiigaa turte warri artistoota hedduutu jira. Kan immoo kaayyoo sabaatiif cichanii beela'anii rakkatanii hidhamanii gadadoo adda addaa keessa darbanii har'a mataa isaanii ol qabatanii deeman hedduutu jira. Mee jara kanniin lamaan wal bira haa qabnuuti. Warra gantoota kaayyoo sabaa gananii faayidaa fi waan xixiqqaa argamtuuf lafaaf manaaf waan xiqqaa jiruu addunyaa keenya kana irratti jiraannu of gammachiisanii jiraachuuf jecha kaayyoo sabaa gananii faayidaa dhuunfatti warra galanii fi warra kaayyoo sabaa irratti cichanii kuma ta'anii jireenya isaanii irratti seenaa galmee guddaa irratti seenaa isaanii katabsiisanii warra akka Nuhoo fa'aa du'an kana jara kanniin lamaan wal bira qabuu waan danda'amu miti. Mee jara kanniin lamaan walitti finnee haalaalluti rakkatanii hidhamanii beelawanii sabaaf jiraachuu fi waan biliclicii xiqqoof kaayyoo sabaa gurguratanii warra deeman warra jireenya keessan keessatti argaa dhuftanirraa maal nun jettu jeneraal? Kun ejjennoodha. Ummanni keenya calalee harkaa qaba. Ummanni keenya calalee harkaa qaba. Ejjennoodha kuni. Ejjennoo ummata kanaaf qabsaa'uu fi ummata kanaaf falmachuuf ummata kanarra qabsaa'uuf ummata kanaan falmuu waan garagaraati. Kanaaf artistiin ummataa qabeenya ummataati. Ummannis ammootuu qabeenya ofii akka inni kabajatu akka inni ummata isaa artistii ofiitiif bakka guddaa qabu an ofii kiyyaa deemee argee biyya alaa kanarra wayita naannahu biyyi ani ala kana keessa wayita irraa naannahu kabajaa fi jaalalli ulfinni inni sii qabu ummata akka ati laaltu kanatti ati wanti isaa deebisuu fi dandeettuu miti. Gaafa biyya galas argee jira, biyya alaa kanas argee jira. Ummanni kun osoo du'uu fi dhiisii kudhan kaatee duutu taate ka duutuuf ummata jabaadha. Ummata argitee uf kennee ufii du'ee si baasu tokko garuu nama isaan deemu dhabe ummanni malee artistoonni warri kana hubatanii ummataaf xichanii ummata kanaaf argitee tiniin uf kennanii jiruuf jireenya ofii dhiisanii ummata kanaaf waan xixiqqoodhaan sabamuu dhabaniitiin deeman kun nama hubannoo gahaa qabu. Hubannoo gahaa qabu kuwwannis ammoo hubachuu dhabe osoo hin ta'in nafsi ofii to'achuu dhabe. Nafsi ofii to'achuu dhabu jechuun sun abbaa irratti waan hundaa'u. Nafsiin tun si harka jirti ka qabu sihi ka hoogganu nafsi teessi. Nafsi ati argitee yoo ani horii wayii argadha jiruutii gaarii jiraadha waan ummata faayidamaaf itti haasawa malee waan na fayyadu argannaan karaan tiyya asiin yoo kajetu taate nafsi teetu si mooyatte. Nafsiyyaa teetu si mooyatte. Warra nafsiyyaan isaanii mooyattee yookiin angoodhaaf yookiin horiidhaaf yookiin bu'aadhaaf yookiin maqaa wayitisan achitti argataniif yoo ta'u taate nafsi isa mooyatte. Kana argitee namni nafsi isaa isa mooyachuu hin dandeenye wanni nuti asii itti himne waa sirreessinu hin jiru. Namni ammootuyyuu akkuma duratti jedhe ejjennoo qabu. Namni
nafsii ufii to'atee ufii kana gaafa uf to'ate ummata kanaaf argitee uf kennee jedhu tokko lamaa miti. Tokko lamaa miti hagan qabu. Hagan qabu kun bara Minilik irraa kaasee ima jira. Jaldeemtuun bara Haayile Sillaasee jira. Bara Dargii jira. Bara ammoo Wayyaanee Kamallas jira. Bara ammas jira borus itti fufa. Qabsoon ummata Oromoo uf dura deemaa jirti. Dhaloonni haaroonni bahaatuma jira. Kun waan amma nama achitti deemee fi isaan irraa ammootuyyuu waan komii dubbannuyyuu hin jiru. Isaaniif ammootuyyuu hin gaddina malee ifaajaniitiin ammoo ifaaja ofii dhabuudhaaf maqaa hagan itti dadhabanii maqaa ofii dhabuu isaaniif xiqqoo hin gaddina malee wanni ammoo nurraa fudhatanii deeman jennee jalatti wanni komii dhiyeessu tokko hin jiru. Isaan irraa komii hin qabnu. Karaan isaan deeman suni wama amma argan malee ammuma tanayyuu waan uf dura dheeraatii miti. Kuni waan ati haga ati maqaan keessi dhiisi dhalatti goobanni hadhan jiru haga har'aa irraa dubbatamuuf seenaa inni dalageetu haga har'aa kanatti goobana wanni jedhamu goobana jechuun silaa goobanni maqaan isaa gaarii goobana jechuun ji'a goobanaa waan bareeda ture goobanni argitee maqaa hagas ga'u san kan nama jibbisiise hojii isaati kana waan taateef waan akkasiisan abbamatu ofii sirreeffata malee waan nuti itti himnu namni arti dursumaa nama waan duratti akka amma guuttachuu qabu siin jedhu kana nama guuttate malee sirbee duwwaan artii siin gootu yookiin ammootuyyuu wanti artii si guuttachiisuu qabu waan ejjennoo ummata irratti xichuuti. Kaayoo ummata irratti xichuu ummataaf sagalee ta'u ummata keetiif tee dura ummataaf dabarsitee kennuu irratti yoo tee laalte atuu hojii sana artii san itti fayyadamte malee ummataan hin fayyadamne. Atuu fayyadamaa taateetiin faayidaa teetiif fayyadamtee achi keessa karaa keessa baatu godhatte. Kun haga ati argitee ummanni keenya wanni inni barbaadatu suni wanni inni fedhu sun argatu irratti xiccitee hojjechuudha. Hojiin artiin argitee nama aangoo barbaaduu miti. Artii jechuun yookiin nama paarlamaa galee waa hojjetuu miti. Artii jechuun sagalee ummataa jechuudha. Artistii jechuun sagalee ummataa jechuudha. Artii jechuun meeshaa waa ittiin ibsaniif. Kanaaf waan mootummaa keessa galee waan aangootii miti. Aangoo jechuun boru ol baataa iftaan sirraa fuudhan. Hadha si jajanii boru gasi ari'an. Kuni mootummaan ka hadha jiru boru hin jiru. Artii jechuun waan jiraatu waan argitee yoo inni lafarra jiraatu tokko uumanii lafa kaa'an. Kanaaf waan kanarra ol guddaati waa hubachuu yoo dhaban malee namni yoo jiraatte biddeen akka nyaata. Dabbuma takka nyaata wanni guddaan ati nyaattu hin jiru siree takka irra raafta wanti ati achi fooqii dhagaallee walitti qabde bar ati ashkaruma dunyaa sanii taata malee wanni ati amma sana oofteeti wanni ati guddaa gootu hin jiru. Kanaaf akka ummata kee gabrummaa jalaa baasu irratti xiyyeeffachuu malee wanti ati waan argattu irratti xiyyeeffattuu miti. Wanni xiyyeeffattu harka miila qabna hin hojjanna biyya alaa kanallee urga dhufne guyyaa tokko harka namaa laallee hin beeynu akka dhufnee egeriitii haga orientation nuu kennanii haga afaan babbarruu sana booda hojiitti baane nuti jiraataadha waan sirni nurraa mootummaan nurraa gaafatu kafallee nama ofii kenna jiraataadha dafqan bulaadha wanni nuti argiteetiniin harka namaa nu eeggachiisu mootummaa san jala nu feesisiisu wanni lafa isarraa nu barbaachisu hin jiru uf danda'aa tokko kalees yoo taate nama hojjetee jiraataadha wanni isarraa eeggannu hin jiru haqa saba kennaati kafalminu. Mirga saba keenyaati kafalminu sabni keenya gabrummaa jalaa haa ba'uudha sagaleen isaa ta'u ukkaamamte haa dhaga'amtuudha malee waan achirraa argannuu miti kana bakka kana wallaalee namni yoo inni ta'uufiitiin waa argadha jedhee achi keessa deemi sun inni nu nama karaa badee isaafuyyuu hin gaddina isaaf ammootu waan irratti abaarru hin jiru maaliif inni karaa badee jiraate rabbi isaa gargaaru jechuu malee abaarsa biraa irratti hin daballuuf hin barsiifna barsiisuudha kun maaliif artiin waan kanaa oliiti mootummaan isaan jala fiiganuu boruu hin bu'a hin jiru artiin nima jiraata artisti yoo inni du'ellee seenaan isaa hin jiraata seenaa ofii xureessuu dhabu seenaa saba ofii balleessuu dhabu kaayoo saba ibsaa awwaaluu dhabuudha hojiin isaa guddoon tana kana jennee barnoota kenninaaf malee inni arrabsinus hin abaarrus isaanii achumatti bira tarree ummanni keenya ammootu akka inni tokkomuu irratti jabaachuu hojii artii teenya irratti xiyyeeffachuu hojii artii maal akka nu barbaachiftu dursa isaaniifuu barnoota kennuudha. Barnoonni amma duratti ammallee isaan yaadachiisu. Artistoonni ija ummataati ija fagoo laaltee daftee waa hubattu kennaa uumamaatiin artiin tasabaatii masakamuun qabdu lugaama namaatiin maal godhu nama jala deemu.
kana gaafin hojiin artistoota afaanii fi aadaa seenaa fi siyaasa uummata barsiisu siyaasa jalatti dhugaa awwaalamte qottee bulla baaftee sabatti garsiisu uummata dammaqsu onnee hidhachiisu surrii hidhachiisu akka inni biyyaaf falmuuf falmachiisu hojiin teenya tana haga sabni keenya bilisummaa ofii walabummaa ofii birmadummaa ofii uf harkaan gahuutti itti fufna kana barsiifna malee warri kanarraa dabe ruhii ofii faana bahe kanaafi taphachuu danda'a. Sagalee qabaachuu danda'a. Garuu waan artiin malchiftu tana karaa kana as keessaan bahee faayidaa ofii fayyadamaa yoo ta'e malee hojiin artii karaa sanirra hin deemtu. Hojiin artii karaa kana. Hojiin artii waan akka kanaati. Kanaaf tana guuttachuu qabani. Yeruma hundumaa wanni gizee dhibba irra deebinuuf akka namni keessaa akka namni waan tana qabatuuf warri artistootas akka qabataniif uummatas wanni tokkummaa itti iyyunuuf meeshaa bilisummaa ittiin bahan meeshaa bilisummaa itti argatan ittiin eeggatani meeshaa waan hafe ittiin guutataniif tokkummaa jenna yoo tokkummaan hin jiraatin kun tokko lafarra hin jiru jechuuf tanaaf barbaachisaan isaa waan kanneen irratti rarra'a keessi isii babal'oodha mootummaan ammootu gabroonfataan waan kana hunda irratti hojjeta waan kana hunduma irrattu akkuma nuti asii qabsoofnu achi as qabsaa akkuma nuti asii argiteettiniin hulaa diinaa tana cabsinee seennee uf jala oofna jedhu isaanillee ay cabsanii seenanii numa fakkaatanii namuu nu fakkaatuun numa cabsanii namuu nu fakkaatuun numa fakkaatanii numa wajjiin rafan asuma cinaa siree teennaa rafan asuma kanuu kana jijjiiran asuma jirani hin jirani guutanii kanaaf yoo masgida dhayte masgida si wajji jiru yoo charkii dhayte charkii si wajji jiru yoo ammoo bakka hawaasa dhayte hawaasa si wajji jiru asuma keessa jiru kama fakkaatanii jiraatan akkuma dheengadda warrummaan nu waliin jiru kanu ammootu jala deemu kama ammootu nun deemaa ture achi keessa argine har'as rafee jira as jira ka ummata raffisu ay jira ka ummata gandaa fi amantiif kutaaf gandaan qoodee balbalatti gattaree qasatoo qabatee dhaabata qasatoo gadi qasatoo kun balbala tagadaan qabatan qasatoo keessa qabatee dhaabatu jira kanaafi tokkummaan kuni akka inni diigamee harca'ee humna ummanni dhabee mootummaa akka inni hin falmanne ka godhu yoo laaltu namu nagaati macaciisa bare omaan gooneen garuu hin raffise ummata ka raffisu jira kun mataan isaa qabsoo karaa diinni ittiin ay seensisiise tan ummanni beeku dammaqu dhoorguuf irraa falmachuu ummata isaan irra raffisan kana kakaasu darsa isaan irra buusan irraa darbu birdilibsi isaan targuugisan irraa tarsaasu kaasu ummata ija bannee fi sochoosuun nurra jiraata. Kanaafi waan kana siin jedha wanti isii keessi bal'oodha wanni qabsoo akkanatti waan xiqqootti dhumatu miti. Egaa waan baay'ee na ajaa'ibe jechi artist qabsooytu nama seenaa qabeettii artist Ilfinesh Qannoo akkaataan jechi isin warra gananii deeman san ittiin ibsitanii keessan lamaanuu exactly termiidhuma wal fakkaataadhaan ibsitanii rabbi isaanii haa araaramu jedhanii adde Ilfineshis isinis akkasuma jettanii mee artistiin egaa onnee sabaati sagalee sabaati waan saba keessa jiru weellisaa waan saba keessa jiru hima malee ergamtuu sirnaatii miti. Artistii qofaa miti egaa hawaasa keessatti abbootii gadaattu jira abbootii amantiitu jira jaarsota biyyaattu jira warra sirna san keessa dalagantu jira egaa bara hedduu keessa dabartanii sirna hedduu keessatti jara kanniin waan hedduu argitanii bara isin biyya keessa turtanii gama adda addaatiin ummata kakaasaa turtanis kan faallaa keessan dhaabatee sirna wajjin harka dhahaa ture jaarsi biyyaa ture bara isin Oromiyaa keessa deemaa turtan yoo isin ummata sochooftan kan faallaa keessan deemaa ummata diiguuf jiraachaa turan jaarsota biyyaattu ture abbootii gadaattu ture abbootii amantaattu ture abbootiin amantaarra yaadataman abbootiin gadaarra yaadataman kan saba kana seenaa saba kanaa yemmuu tuqamu maqaan isaanii ol ka'ee tuqamu warra akkuma artistii sana saba waliin dhaabatan ergaan isin warra sirna faana deemaa sirni mootummaan ni kufaa ummanni itti fufaa biyyi itti fufaa sirna kufaa wajjin warrootni dhaabatanii seenaan isaanii maqaa badaadhaan maqaa goobana jedhu maqaa niikneemii warra gantoota hundaati goobana jedhu irra deddeebi'ee ka'u kanaaf ergaan jara kanaaf isin qabdan
akka meeshaa yookaan maayikii saba tokko akka taatanitti waan hundarraayyuu isin ilaallata waan ta'eef jara kanaaf ergaa akkamii qabdu kana jedhee gara dhumaa dhufaa jirra. Booddeerra gaafii dhumaatiin itti deebi'a artist Jeneraal Umar Suleeman. Kuni rakkoo waan kanaan wal qabatu jireenya biyyaati. Ummanni keenya rakkataa, ummanni keenya hiyyeessa, qaawwa kana fayyadamee mootummaan ummata kana karaan inni ufitti qabachuu ni danda'u. Nama manguddoo ta'e ufitti qabata. Nama ammootuyyuu artistii ta'e illee nama yoo inni beekame ufitti qabata. Yoo ta'uuf dide hin ajjeesa. Nama kaanillee yoo inni ta'uuf dide sababa irra buusee hidha yookiin hin ajjeesa. Manguddoo biyyas haa ta'u, warra abbaa gadas haa ta'u, kuni karaa inni qabatee ummata ittiin seenu riqicha inni ummata sana ittiin irra ceehuu ni barbaadu. Abbaa gadaa jechuun nama sirna ummanni Oromoo ittiin bulu harkaa qabu, ummanni suni ka sirna sanaan bulu ka isa jala jiru, ummata kana qabachuuf dursa isa qabachuu qaba. Kuni jechuun bara Haayila Sillaasee keessallee jira. Haayila Sillaaseen asii ka'eetiin dirree Shawuseen dhaqeetiin hin muuda. Wannaa kana lafa buusee kunoo kaabbaa eenyu kana minxaafi diimaa afee fi warri bakka muudaa sanatti bakka warri ummanni itti walgahee dhaamsa dabarfatu sana dirreen Shawuseen sun lafa dur ummanni itti walgahuuti bakka sanitti namni ji'a jahaan dhaqeetiin Hajji Zaaraa achitti wal argee deebi'u dhaamsa wal keessa dabarfatu sani ummata achi walgahee saniif akka ummata sana laaffisaniifit ummata sana dhaqee qabata. Warri suni maal jedhaan umrii kiyya arge. Haayila Sillaasee gadaa nagaha, algaa nagaha jedha dursa osoo waan tokko eegali. Haayila Sillaaseen dhufee dirree anaa jinaa muudee deeme kaabbaa itti uffise jedhan lafa minxaafii hafe jedhan. Maal jechuudha? Ummata sana akka naa qabdu jechuu afaan biraatti. Namni gaafsan argitee Haayila Sillaaseen dhufee dirree Shawuseen zihaaraa dhufee jedha. Zihaaraa miti ummata walgahe sana akka isaan qabaniif. Maaliif? Kubbaayyoof dadalaan gibira maaree hoo kubbaaniyaa ta'a akkasitti xaaree hoo jedha inni achitti argitee kubbaayyoof dadalaan illee inni gibira akka hin kafalle jedhee Haayila Sillaaseenii bakka argitee fardoon gaangeen ummataa ka dhaqan sun argitee lafti ta'e namaa gibira maal nurraa maara inni wanni achis irraa maaruu hin jiru. Inni lafa kana gibira illee ittiin gabbarsiisinaa ummanni asaa qubatu jedhanii maal jechuu kuni bakka silaa ummanni itti walgaheetti nama isaan deemu qabachuun hojii isaati. Bara Minilikis yoo ta'e akkanuma bara Haayila Sillaasee ka ani bara anofii kiyyaa beeku siif himuu jira kan. Gaafsan ijoollee yoo haa ta'u malee waan anofiitti yaa itti beeku kun. Asirraa itti arta. Warra manguddoo ka inni qabatu warra manguddoo ummata kanaan deeman ummata kanaaf dubbatan. Akka inni argitee ummata kana karaa irra ittiin seenu yoo manguddoon sun jajjaba taate lakkiiti wanni isin jettan kun seeraa miti. Ummata keenya nuti ummata keenyaaf afaan ummata keenya taanee dubban sagalee ummata keenya taanee dubban nuti manguddoo biyyaati malee ergamtuu mootummaatii miti yookiin ammoo hojii mootummaan dalaynu nuti paarlaamaa miti isin wanna dalaguu malchiisu dalagaa isin nuti ammootu waan gama ummataatiin nurraa barbaachisu dalaynaa yoo wanni ammootu karaa manguddootiin isin ol himnu jiraate waan ummataaf sirreessa jedhanii itti himu of sodaachuu dhabuudha isaanis manguddoo isin arrabsinu manguddoos ammootuyyuu waan jiru hubachiisuun akkam barbaachisaadha. Ummata keessaniif manguddoo erga taatan ummata keessaniif abukaatoo taatanii dubbachuudha malee maqaa manguddummaatiin ummata keessan gurgurachuun isinirra hin jiraatu. Har'a yoo kana gootan seenaan har'aaf gootan malee seenaan ummata isin gaafatu ta'a. Kanaaf kana hubachuun akkaan isaan barbaachisa. Warri abbaa gadaallee gadaan ta Oromooti. Isan ammootu tajaajiltuu waan kanaati. Ummata kanaaf sirna ummata kanaat akka ummanni itti fayyadu godhuu malee ummataa fi sirnicha kanallee qabdanii tajaajiltuu mootummaa jala oofuun sirnaa miti. Kun har'aaf godhuu dandeettan. Boruuf ammootu seenaa jalaa hin baatan. Har'a ummanni kun afaan qawwee jala taa'ee waan kana osoo isin argitan wanni inni dadhabeef dubbachuu wanni dadhabeef humna gabrummaa waan jala jiruufi. Har'aaf ta'a malee boru wanni kun hin jijjiirama. Seenaan nama gaafata. Kanarraallee isinis of qusattanii tajaajiluma kennuu qabdan ta abbaa gadaatu tajaajila guddaa isinuu mootummaa ummataati. Teessanuu tana caalti.
teessan ta qajeela ta rabbi isinii kenneef ta ummanni isinii kenne tana yoo hojjettanuu tanatu irra isinii kabajaa qabaa jedhanan tana hojjedha tanarratti jabaadha malee waan xixiqqoon hin dogoggorina isin dogoggorsan hin sodaatinallee duuti gaaf dhalattan duutaniiti namni ummataaf du'e kabajaa qaba namni ummataaf falmi sagalee ta'e ammootu nama argitee ummataa fi nama seenaa qabu kanaaf waan seenaa hin qabne dalaydanii seenaan keessan akka isin duraa hin banne jedhaan warra abbootii gadaa ummata kanneen argitee manguddoo fi warroota kanaafillee kabaja guddaa qabnaaf garuu ammootu dhaamsa dabarsinaaf dhaamsi kun akkaan isaan barbaachisa waan xixiqqoof hin sobominaa waan xixiqqoof ammootuyyuu hin sodaatinaa wanti irraa sodaatamu hin jiru isin waan ummata ooftane sagalee waan ummanni sun jedhu irraa hojjettan malee yoo ummanni waan akkana rakkoo qabne jedhanii himuu malee wanti isin ammoo ummata harkiftanii mootummaa jalaan deemtaniif hin jiru wanni isin sanaa olitti argattan hin jiru bakki isin teessan kun guddaa kursiin irra teessan tun kursii mootummaa caala mootummaan hin kufa hin dhufa isinis yoo jijjiiramtanis sirni gadaa sun sirna hundeen lafa qabatama ka mootummaa caala sirna ummanni fedhaan argite isin achi kaawwate kanaaf kanarratti jabaadhaa jedhan isaan kanneen innis barnoota gaarii kenninaaf malee arrabaa fi yookiin ammootuyyuu abaarsan kenninuuf isaanis nama gurguddaa dogoggoruu danda'a rakkinni isaan dogoggorsuu danda'a rakkoon ummata waliini ta isin hojjetti keessa badhaatan badhaadhina hin ta'u ummata keessanii waliin rakkatanii keessa ba'u ta isin hojja keessan keessa argattanii rakkoo akkana isin fiddi malee isin hin baaftu manguddoof ta'e abbaa gadaas ta'e kanuma dhaabna artistoota kennaafis ta'e kanuma dhaabna wanti kun ammoo akka barnootaatti kennina akka barnootaatti kennina akka arrabaa yookiin ammootuyyuu akka abaarsaatti hin kenninu kanaaf waan kanarraa barattanii katararraa barattanii ka keessa jirtanirraa laaltanii ka uf duraa hubattanii deemuun akkaan barbaachisaadha isaan hin jedhata tanaatti illee tanuma hagana itti kennina isaaniif illee Hayyee yoo keessa turre guutuu isaa fixuu hin dandeenyu keessattuu ta dirree qabsoo irratti fi haala jireenya keessanii wajjin wal qabattu gara fuulduratti itti deebinaan walii gallee jirra. Bal'ifnee waan laalamuu qabu hedduutu jira waan ta'eef jireenya keessa dabarsan keessa iyyuu muuxannoon jireenya keessaniyyuu dhaloota ammaatiif waan barsiisu waan hedduu qaba waan ta'eef san yeroo biraatti deebinaa tan biraa tan yan kaasuuf turee fi jidduudhaan sirritti kaaftan keessattuu artistoota dhibamanii mana ciisaa jiran rakkatanii bahuu galuu dadhabanii gama adda addaatiin algaa irratti hafanii jiran siree irratti hafanii jiran isaan bira dhaabbachuun gaafa sabni isaan barbaadu kaayyoo sabaatiif warra saba bira dhaabbatan gaafa isaan saba isaanii barbaadan immoo sabni isaanii isaan bira dhaabbachuu danda'u qaba. Dhaloonni amma lafaa ka'aa jiru kunis hamilee kan argatu kan jajjabaatu warra dhaloota isa fuuldura jiru irraa waan argerraayi akkaataan ummanni artistoota keenya gurguddoo seenaa gurguddoo qaban kana ammaan tan itti qabatu dhaloota amma booda dhufuufis ergaa guddaa qaba waan ta'eef sanirratti haa jabaannu artist Zariyuun artist Ibrahim haaloo daawwee haala xiqqoo mijataa abbaan qabeenyaa tokko abbootiin qabeenyaa Oromoo keessattuu kanarratti waan guddootu isinirraa eegama. Maallaqa biileena qabaatanii gaafa duutan baankii isaa keessaa hagana qaba jedhamee seenaan keessan ka'ee hin himamu. Seenaan isin himamu sabaaf maal godheedha gaafa duutan ka isinirraa ka'u. Isinis akkuma haaloo daawwee abbaan qabeenyaa tokko mana kenneef sana artistoota Oromoo gama adda addaatiin dagatamanii jiranii kana akka gootan ka jedhu ergaa kiyya. Zariyuuniif koreen mana Finfinnee keessatti bituu yaala isaa akka yaala argatu taasisuu cimsanii itti fufanii jiranii koree san cinaas akka dhaabbattaniin jedha. Artist Ibrahimis Direedawaatti rakkatee jira. Falmata Roorroo namni hedduun ka dagatee jiru qaroo ijaattis rakkoo qabaa rakkoo fayyaas rakkoo dinagdee rakkoo gama adda addaatiin isa mudateen innis rakkoo keessa jira. Artistoota keessan gaggaafadhaa jajjabeessaan jedhaa ergaa kiyya kuni dhiifama sa'aatii dheeraa isinirraa fudhadhee dhuma irratti Jeneraal Artist Ali Umar Suleeman kana ergaa kana saba kiyyaaf qaba kan jettan waan hagammaa kaafne keessaa kan hafe jettan godhaatii ergaa dhumaa fudhanneeti sagantaa kenna kanaan xumurra. Ta dura isinuu ulfaadha barakadhaa ummata kanaaf tajaajila sagalee taatanii tajaajila kennaa jirtanii
tajaajilli isin kennitan kun ammoo tuyyuu akka ummanni keenya rakkoo keessaa bahuu fi akka ummanni keenya ammoo tuyyuu sagaleen isaa dhagahamtuu fi wanti isin gootan kun waan guddaadha. Warri miidiyaa taatan kana osoo hin jedhin miidiyaan sagalee ummataaf ta'eetiin ummata keenyaaf dhaamsa dabarsu hundi keessanuu galatooma isin hin jedhe osoo tokko lama hin jedhin osoo maqaa isaanii hojjaan hin baasin kanarraa ammootu ka biroo ummanni keenya akka ummataatitti. Akkuma waan kanaan dura barnoota katararraa fudhannee waan har'a keessa jirru akka qormaataatitti ilaallee waan boru itti deemnu akka qormaata dabrineetitti waan deemnu malee waan abdii kutannee kufnee akka nama qormaata kufeetitti cicifnuu miti bakki amma irra jirru kun. Bakka kanarraa kaanee tokkummaa keessan jabeeffadhaa inni har'allee burullee gizee dhibba ka itti dubbannu kanuu hoonilleen iyyaa ture kanuma kan namni hundi iyyaa ture kanuma tokkummaa furtuu namni hin tokkoomin bilisummaa hin qabu namni hin tokkoomin walabummaa barbaadu hin argatu namni hin tokkoomin wanni inni barbaadu tokkoyyuu hin taatu diinnu guddaa ummata tokkummaa diiguudha. Kanaaf tokkummaa keessan cimsadhaa isaaniin jedha ummata. Tokkummaa keessan cimsadhaa kun furtuu tokkummaa wanti jettu tuni furtuu guddoodha. Furtuu hulaa bilisummaa ittiin seenan. Maal jechuu kiyya? Furtuu bilisummaa ittiin argatan, tawaan argatan ittiin jabeeffatan, tawaan hafte ittiin guuttatan. Gizee 3-4 irra deebi'uu fi waan tanatu ijoo asirratti waan rarraatuufi. Ammoo qabsoo teessan halkanii guyyaa keessaaf ala walii hidhadhaa. Itti jabeessan eengaddallee tokkummaadhaan mooyan. Wayita nu harkaa baatellee tokkummaa dhabuudhaan nu harkaa baate. Amma ka duraan irraa barnoota argannee tokkummaa keenya caalatti cimsannee itti deemudha. Yoo akka kaleessaa sanitti tokkummaa keessaa alaatiin itti kaane ammallee yeroo gabaabdutti injifannoon hin argamu. Yoo akkuma kaleessaa tokko tokkoon ka deemnu ka taatu taate injifannoon kun hin dheerata. Dhalarraa dhalatti deemu. Wanni kun karaa gabrummaa nu dheeressa. Kana beeytanii keessaaf alaan afaan tokkoon humna tokkoon yaada tokkoon kanatti jabeeffachuun irratti xiyyeeffannu tana. Yoo tana irratti hin xiyyeeffatiin gabrummaan ammallee diinaaf dirree bal'isaa jirra. Dirree isaan irratti taphatan gara balbala keenyaatitti kubbaa akkana gaffidaa jirra. Yoo jabaanne tokkummaa keenya ol finnu gara gooliitti ol deemaa jirra laal. Bakka silaa argitee ligooree itti dhaanitti ol deemu. Akka dheengaddaa sanitti. Akka sanitti waan jedhuufi jabaadhaa isiniin jedhaa ulfaadhaa barakadhaa warri nu dhageeffattanilleen ummanni kiyya ka biyya keessaa ka biyya alaa. Isinis ammoo warri waan kana qopheessitan artistoonni teennallee ka waan kanarratti hagaraa dadhabdan artistoonni ammootu dhaamsa isiniif dabarsinu ka karaa kanarraallee jettan warri biyya keessaallee warri manguddoos abbaa gadaas taatan ka akka barnootaatti waan hunda kana isiniif dabarsinu kun hundi keessanuu wanna kana nu fayyada jettanii fudhattanii waan isinii ta'u keessaa fudhadha. Waan isinii hin taane ammoo dhiisa. Ta isinii taatu keessaa fudhadha. Ta isinii hin taane keessaa dhiisa. Kanaaf gama kiyyaan akka ani laalutti akka nama mul'atu tana isiniin jedhaa ulfaadha barakadha galatooma.